bulchiinsa sablammii Oromootti bara baajataa 2006tti galii idilee fi tajaajila irraa birri miiliyoona 658 ol sassaabamu isaa ibsame. Gibirri kaffaltoota gibira sadarkaa ca'aa magaala kamiseetti sassaabamu eegaleera. Imaam Ibraahim dabalata qaba. Gibirri kaffaltoota gibiraa sadarkaa ca'aa magaalaa kamisee sassaabamaa jira. Kaffaltoonni gibiraa magaalichaa waajjira galii magaalaa kamiseetti gibira isaanii osoo kaffalan wal argine gaaffiin bu'uuraalee misoomaa lammiilee gibira sassaabameen kan deebi'u ta'uu fi miidhaa hin barbaadamne irraa of eeguuf gibira isaanii yeroon kaffalaa akka jiran ibsaniiru. Zaaree mataa'ootu yaa'u akkaraa takaraa gibir lamakfal na'u. Gibir makfal lamaannama adeemu. Laraasu na'u. Lakatamaachuun eeggatu na'u. Hidoo yettakaffaloo gibir yeetamu ni darsa adeemu. ለአካባቢያችን መንገድ፣ ለአካባቢያችን መብራት፣ ለአካባቢያችን ውሃ፣ ለአጠቃላይ ለመሰረተ ልማቶች እንቅስቃሴ የሚደረግ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እያንዳንዱ ሰው የሚከፍለው ግብር ለሌላ የተሰጠ ሳይሆን ለራሱ የሚያደርገውን ለራሱ አካባቢ ለራሱ ችግሮችን መፍቻ ነው ማለት ይቻላል። ከፈተማን ዋጅረ ገሊ መጋላ ከሚሴ ኦቦ መሐመድ ጁሃር አከጀደኒቲ ከፈልቶተ ግብራ ሰረርካጫ ኩመሰዲፍ ዲባፉር ኦሊራ ግብራ ሰሳቡፍ ቅንዶሚናን ወጀተማጅራ ፈሮድ ከኛ ደልደልቶት ሰረርካጫ ኩመሰዲፍ ዲባፉር ይጀሃተሚሸኒ አማ ጉያ አፍሪካን ከሰጥ ከንከፈለን ኩመተኮፊ ዲበጃሃፊ ሸን ደልደልቶኒ ኩመተኮፊ ዲበጃሃፊ ሸን ከፈለኒናኒ መለቃን ከሮሪከኛ ሚሊዮን ድግደም ይሰደት ከን ተሮርስኔ ሰደርካ ጫራን ሰሳባብ የኔ ከን ከሮርስኔ አማማቲ ከን ሰሳባሙ ደንዳሜ ደንዳሃሜ ሚሊዮን ኩ ሰዲቲ ቱቃሸኒ ሰሳቡ ደንዳሜ ራቻ ያው ሃሊ ማምልቶ ተጃጅለት ከንኑ ያው ከፈልቲ መስኮቲ ተኮንቱር ከን ተጃጅለ ከንቱሬ አማ አሲት ድፈኒ ሃላ ስሪት ተጃጅለ አሪፈቺሳ ሲአታት ያከንዱዳት በከ አፍሪቲ ኮርኔ ስሪት አከ ተጃጅለ አርገተን የሮባባ ከሰት አከ አሲት ወራፋን ተኮ ወራፋኒ ፊ አከ አሲት ቱሬ ደፈኒ ከረሁጂ ሳኒ አከ ዴቢያኒ ተጃጅለ አሪፈቺሳ ተወ ሃለት ከን አታለት ከን ናጅሩ ከን ጅሩ ወቻ bara baajataa 2016 keessatti galii idilee irraa birri miiliyoona 200 ol walitti qabuuf karoorfamee karooricha harka 80 galmaan gahuu isaanii ibsaniiru. Karoorri bara baajataa keessatti sassaabamuuf yaadame akka hin milkoofne rakkoon nageenyaa qormaata ta'us eeraniiru. Bara 2016tti karoorri galii idilee keenyaa miiliyoona 229 karoorsiniin sassaabame jennee kan qabannee turre. kana keessa kan sassaabu danda'ame miliyoona 184.5 kan sassaabame kun raawwinsaa parsantii yeroo laallamu parsantii 85 irratti kan raawwanne jecha. Yaa'u kun yaa'u parsantii dhibbaa guutuu hin danda'amne yaa'u haalli isaa sooma beekamu waa'ee nageenyaa wajjin wal qabate yaa'u daandiin bakka bakkaan cufamuun isaatii fi magaala keenya immoo yaa'u maajatee irraa naannoo amma samii shawaa kanarraa dhufanii asitti magaalatti daldalaan garaagaraa itti fayyadamu jiran ture kanaa wajjin wal qabate yaa'u haala nageenyaa wajjin wal qabate daldalaan keenya yaa'u sirriitti hojii waan qabbanaa'ee fecha galii keenya parsantii 100 sassaabuudhaan waan haalitti rakkannee jira. Qajeelcha galiiwwanii bulchiin sablammii Oromootti adeemsa hojii sassaabbii fi murtee gibiraa kan ta'an obbo Muligeetaa Abarraa akka ibsanitti bara baajataa 2016tti galii idilee fi tajaajila irraa birri miiliyoona 658 ol walitti qabuu isaanii ibsaniiru. Walumaa galatti kan idilee fi kan tajaajila magaalaa yoo laallu biiliyoona 1 fi miiliyoona 37 fi 1416 fi 1134 sassaabuudhaaf karoorfame. Raawwiin miiliyoona 658 fi 4,600 fi 1,158 4,400 yookaan immoo 63 4,400 dollaara dandeenyee jira. Sadarkaa kanaan galmaan ga'uudhaaf carraaqqii guddaadha kan hojjetame. Qindoominni adda addaa jira. Keessumattuu hojjetoota godinaa kaasee amma aanaatti kan jiran ogeessonni carraaqqii isaanii carraaqan baay'ee kan nama gammachiisudha.